Bismillah, Alhamdulillah, Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahu Allahu Allah Rabbii guddaa, waan keessa nama hunda quba qabdaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Bismillah niin jalqabaa dubbii too'ani, barakaa harkamaa maqaa keetiini, akka koo ni beeyta Allah yaa Rahmaani, nutti heddummaatee kunoo gufuuni, buqqeesi gufuu haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabimee haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabimee haasidaa. Milkaa'uu keen fadhuu laalii ilmi namaa, yeroo takka keetii yeroo kaan siddiinomaa, halkanii fi guyyaa histiif kaatiroomaa, haasida kee wajjin barsitti diinomaa, yeroo anna dhibe akka kumaaloma, Rabbiin sirraa kafalaa sindiisu qiyaamaa, nama hundarratti hin yaadin waan badaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Allahu Allahu Allah Rabbii guddaa, ni dhibeen keessa nama hunda quba qabdaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Allahu Allahu Allah Rabbii guddaa, waan keessa nama hunda quba qabdaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Yeroo ati jettu inni nama jabaa, yeroo ati jettu inni nama jabaa, saahiba godhadhe jaalachuudhaan qabaa, icciitoo isatti himachuudhaan qabaa, saahibummaafuu ani isaan qabaa jettee amantee ebeettiin dhiyeessin gurbaa, ati akka keessee ta'e inni du'a siif qoodaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Ilmi namaa hoggaaniif amantee namoota kaan calchiftee hundaa oli jaalattee, harkullee hin feetu bariisaa rakkatee, inni dogongoruu ati isaaf irra kuttee, inni siin jaa inni kun barna sodaatee, ati dogongorraan gaaf tokko lafaa kaatee, si ajjeesuuf si fiigaa ija diimeffatee, duraan haasidummaan garaansaa gubatee, har'a maal godha gaa sababa harkatee, kukaa garaa qabuus kunorra baafatee, milkaa'uu keetiin duraanuu gubatee, si gufachiisuuf deema kaayyoo tantee, ati kaayyoo teetiif san hunda obsite, innis isaa akka waan sodaatte, harreen si dhiinnaan ati yooniif dhiitte, ati yeroo san harreedhaaf fakkaatte, kanaaf hundaa'u amantee ifittiin dhiyeessin ilma namaa hundaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Allahu Allahu Allah Rabbii guddaa, waan keessa nama hunda quba qabdaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Hoggaaniif haasa'u haasa'umni isaa mi'aadha, sin jaalala bar Rabbiifin si jaaladha, garuu hojiin isaa kanaan faallaadha, yeroo siif gaddaa isaaf gammachuudha, yeroo gammadduu ni yaada akkamitti miidha, silaa dhugaan si jaalate gammachuun tee isaaf gammachuudha, inni ni yaada yeroo akkamitti miidha, duraan siin jedhee Rabbiifin si jaaladha, ati milkoofnaaf Rabbii jechaan si jibbe siin jedha, jaalala Rabbiif jecha sana adda baafadha, ilmi namaa kun dhugumaan wal hasadaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi waan adbadaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Yaa ilma namaa taa hin yaadin sharrii, hamtuu hin yaadinii mee yaadi yaada gaarii, ati hamtuu yaaddus si harka jabbaarii, loluudhaan durame itti yaadi sirrii, isa miidhuudhaaf maali mee yaaduun sharrii, milkiin isaa harka keen jirtu barii, galmee loomaan fuusit dabarse jabbaarii, isa gufachiisuudhaaf halkan guyyaa xahaarii, Rabbiin hayyamu malee waa takka hin gootu barii, dila kana mee maaf taata haasidaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi waan badaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa. Allahu Allahu Allah Rabbii guddaa, waan keessa nama hunda quba qabdaa, ni gartaa ni beeyta nurraa qabi haasidaa, ni gartaa ni beeyta narraa qabi haasidaa. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu.